mee daqiiquma kudhan keessattiin waa dubbadhee deema. Boodarra namni ni dhagaya. Sheer godhaa wal dhadhaqqabsiisaa maal warra joofetanii namni tokko yoo dhaggeeffate waaniin an jedhu nama 100 gaha je'eetiin amana. Kanaafiin uumma xiqqaa tokko waa 3 hin dubbadha. Abbootii teenya ka amantaa warra gabbee dubbatuu fi warra kalee mootummaa kanatti harka kannatee galee qabsoo hidhannoo dadhabee lammaffaa warra ummataaf mormina jiru. Waa 3 kanarratti waa ja'a. Maaliif 3 kun deemaa jiran? Silaa kan haalaan keessa jiruun dubbachuu hin barbaadu. Maaliif? Obboleettii tanarra guddootiin ji'a 3 dura dhabee khajaalatuuf fudhatee rabbi rahmataa godhuuf isii fi aliisii cufa. Ilmi namaa addunyaa irraa ni deema. Khabiraa kadhalatuutu jira. Soo jireenyi itti fufaa. Ammoo odoo badii agarruu hin usnuu. Obboleettii awwaallannee kafannee waan cufa goonee awwaallee alhamdulillah rabbil aalamiin aliisiitii wajjin. Garuu ummanni keenya irra bakka jirutti awwaala dhabee jira. Bakka jirutti qaama isaa bineensi nyaachaa jira. Kanaafin usee taa'uu hin dandeenye. Tokkoffaa abboota amantaa. An hedduun kabajaan qabaaf. Abbootti amantaa hoggaan jedhu cufa isaanii hin laalwaniin an jedhu kun. Kasaba kana laalatee ganamaa galgala booyini jira. Ka mootummaa jala irkatee immoo dhiiga ummataa dhoysee ummata kana yakkamaa godhuus ni jira jechuudha. Dur sheekottiin teenya waan ijaan hin agarre hin je'ina, waan gurraan hin dhageenya hin je'ina, waan hin arkiniifis ragaa hin bayina jedhanii nu barsiisan. Maqaa keessan dhahuun barbaadu sheektichi dheenge arkalee fi arra biyya keessa haasoftu joollee tanaatu nama 20 ol fixee mana gubeette. Ati yeroo san isaanii wajji nama san fixaa turte, isaanii wajji mana san gubaa turte, dhaabbattee laalaa turte. Yoo achi jiraattee dhaabbattee laalaa turte qaama ibidda san dhaamsu maayyaamin. Hoggaa isaan nama 20 ajjeesan qaama lubbuu san dandamu maaliif iyyaamin? Atis wajji ajjeeftee jechuudha. Khalaale fi odoo namni du'uu usee dhaabbatee laalee gargaarsa yaaminii fi ka ajjeeses tokko jechuudha. So sheekottiin amma rabbi biratti illee ni gaafatamtan. Cubbuudhaaf ragaa baatan waan ta'eef jechuudha. Haga feete mootummaa tokko sodaatte mootummaa waaqaa wanni caalu hin jiru. Dhugaa ilmi namaa dhugaa himee yoo du'e ruheensaa jannata seenti. Garuu sobaan yoo du'e rabbi biratti illee itti gaafatamaa jechuudha. Akkamitti kanatti onnattee ummata fixanii isin bilisoomsineettanii akkana gootanii jette. Kagaa ummata san fixatis qaama sanii itti gaafatamtaa jechuudha sheekticha keenya. Arra silaa ati ka ibiddaa fi gaaza waliin naqoodoon tahin ka waan rakkoo jiru tanaaf araara fala barbaadu turtee jechuudha. So abbaa amantiiti siin jechuun na ulfaata. Joollee qaraasiftuu maal qaraasisaa jirta? Soba agartaniif ragaa bahaa. Nama mootummaan keessan ajjeese qaama hidhatee ajjeese ja'a jettee joollee barsiiftaa. If keessa deebi'a laalaa abboottiin keenya, obboleeyyan keenya. If keessa deebi'a itti yaadaa waan godhu jirtan kana. Waa takka furmaata fidaa hin jirtan lafa san belbelchaa jirtan malee. Bara amantiinii fi siyaasa waliin laaqamtee karatti keessaa baatu dhabamte keessa jirti jechuudha. Inuma warra amaaraa kanaatu warra gartee amaaraa kanaatu waan amantiin saanii feetu waan ummanni saanii fedhu ka godhu jara kanaahu isi waan feetan hin beektan waan amantiin teessan jettan liqimsitanii khabiraa nama barsiiftan jaalala oromummaatiillee hin qabdanii jechuudha. If keessa deebi'a if laalaa. Jowaan mootummaan keessan belleesse cufa joollee hidhatte irratti deebisuun cubbuudha. Joolleen hidhatte dhibba qulqulluu jechuun hin danda'u. Qulqulluu rabbiin uume qofa. Ilmi namaa takkaa qulqulluu ta'e hin beeku dileerraa. Kanaaf
waan godhame cufa qaama tokkorra maxxansuun hujii dabbalootaati malee hujii ka dubbata shawaa lixaa kanat eenyu addunyaa yettani malee hidhata hujii abbootii amantaati miti. Abbootiin amantii odoo mootummaa sin sodaanne odoo warra hidhatee sin sodaanne dhugaadhaaf ja'anii rabbiif ja'anii waan boru isaan eeggatuuf ja'aniiti dubbatanii jechuudha. Garuu isinarra garaa keessan bira dabruu hin dandeenye. Akka ati itti dubbattee onnatte nama diidama ajjeeftanii mana hangana gubdanii jetta. Mana mootummaan kee gube ijoollee irra deebiftaa. Ijoolleen tun hanga fedhanillee badii yoo qabaatan ni qaban badii hin qaban hin jiru. Waan mootummaan kee godhe isaanis waan isaan godhaniin isaan yakki ittiin dhufasaniis. Mootummaa immoo mootummaa mana namarra gubu. Mootummaa ilma namaa baasee haadha duratti rashanu. Mootummaa shufeerota qabee akkaawuntii baankii kannee nama hatu kana maaliif dhugaatti dubbachuu dadhabde? Aadaa mana gubuudha aadaa mootummaa Itoophiyaati. Bara 1977 daa'ima ta'anii hoggaa warri keenya qonyeerra nu kaayanii oka nu kaayyatanii lola Itoophiyaatiif mootummaan Soomaalii wallolan gaafa baqannu gaara faa keessa dheeynagaa warri keenya nu geessan gaafa deebine manneen keenya gubatan bakki ol seenu hin jiru. Manni lafaan wal qixxaate entire the area. Waraanni Amaaraa dhufuu maaliin beeyne ibidda samiirra aara samiitiin beeynaa jechuun aarachii bahu. Allah kunoo ejersi gooroo gubachuu jira. Allah kunoo mulaataan gubachuu jira. Laga mixeetii waa godhu jiran maali godhu kanaani beeynaa jechuudha hoggaa isaan dhufan mana gubuudhaaf jalaa siinaa jechuudha. Amalli mana ummataa gubu amala warra nafxanyootaati jechuudha. Kan akkasii qaba. Kasheekootee asumatti bira dabra kan taatu warri ijoolleen teenya qabsoo dadhabdanii galtamee suuta ja'a qabsoo dadhabdanii galtan maa galtanii sin jo'u maa haftanii sin jo'u baga maaliif hin hafinaa sin jo'u. Garuu wanni tokko ka beekuu qabdan mootummaan qaara ni dabra ni dhufa ka biraa dhufaa jechuudha. Mootummaa arra jiru jettanii afaan hin badina afaanis hin dhedheeraatina hedduu afaan hin deemaa jirtan. Mootummaan hanga dhumaa jiraate hin jiru addunyaa tanarra. Dur aduun biyya Ingiliziin baatuu hin dhiituu jedhan. Maaliif addunyaa tana hedduu waan bulchaa tureef bakki tokko guyyaa ta'e bakki tokko halkan ta'a jechuudha bulchiinsa isaanii jala waan tureef. Impaayirri sanuu ni diigamee jechuudha addunyaarra. Kanaaf suuta ja'a. Gabbaatanii ABO guulallee maal jettanii afaaniin dhadhaquun gootummaa isin hin godhu. Isin nama isin taajabsiisa malee gootummaadhaa miti. Maal gootan bara qabsoorra turtanii jettan. Addi bilisummaa Oromoo daggala Oromiyaa keessa uffata uniformii waraana agarsiisee footoo guyyaa 100 maxxansuudhaan hin beekamu. Kun dhugaadha. Addi bilisummaa Oromoo warra lafasaa weeraruu deemu ol neqee lafa gadhiisee fi biraan deemne. Ragaan bahaa fi kibba baha Oromiyaati jechuudha bara dargii wajjoololaa turan asiin dargii wallolaan asiin humnoota Ziyaad Barreetii wajjoololaa turanii jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo yeroo isaa waan godhe maxxansee kanaan godhe je'ee dhaadheessaan turre waan godhuuf beeka ummata godhuuf beeka jechuudha. Biyya ollaa teessanii maal godhaa turtanii jettan. Qabsoon akka yusigooti yeroo siitti. Gaafa inni biyya alaa ture isinis wadalloota harroota wayyaanee turtanii jechuudha. Wayyaaneetu ficaa isinirra fe'achaa ture. Oromoo isinin ficcisiisaa ture akka keessaniin. Okay. Lafa Oromiyaa baha Oromiyaa ka buqqaasee Soomaaliif kan isinii jechuudha wayyaaneen godhaa isiniin jette. Hamileetamiini mootummaa kana jala dhokattanii ABO guullalleettanii nama qubalaattan. An ABO hoggaan jiru institution adda bilisummaa Oromoo. ABO'n ummata Oromoo biratti galata qaba malee arraban qabu. Ati kana kabaasee kana dubbatu si godhe ABO'dha. Silaa ABO'n yeroo qabsoon
barbaadutti yeroo halkan dukkana ka Oromoon eenyummaa isaan beeyne ka maqaasaa ka Oromummaa qabu firraaqee maqaa Amaaraa baafachaa ture ka ati eenyoo ja'an gosaa fi amantiin if yaamaa ture san silaa ABO'n ka'ee qabsoo godhuu baate ati arra gabbaatee afaan Oromootiin hin dubbattu jechuudha. Jabaachuu fi laafachuu waan biraati dhugaa jiruutu kanaa jechuudha. Namni ABO'dhaaf galata hin qabne Rabbii isa uumeefis galata hin qabu jechuudha. Tanaaf warri amma galtanii firfirii OPDO nyaachuu jirtan suuta ja'a sirni kun akkanatti ittiin fufu haga dhumaa ni bu'aa kabiraatii dhufaa jechuudha. Mootummaa dabruu yettanii gara naman belleessinaa jechuun barbaade. ABO'n bara qabsoo irra ture. Bara qabsoo hidhannoo gaara keessa ture. Nyaata isaa duyda isaati irratti hin deemmata. Nyaata namaatti akka bu'een beeku. Waan qabu duyda isaati irra hidhatee deemmachaanii ture sukkara xiqqaadhaa wajjin. Foonii fi biddeena nyaachaan baane. Waan biraa akka namni dubbatu naman godhina afaan keessa zib godha waan gaafa gaara turtan wali qabattanii galtanii nyaadha. ABO guulallee tani afaaniin dadhaquun gatii tokko hin qabu. Gatiidha isin kafalchiisa malee. Akkami gatii isin kafalchiisa? Mootummaan kun gaafa kufee habiraa dhufe akkatti ol godhattanii nama laaltanii beeytanii jechuudha. Kanaaf suutuma ja'a. Kakaanii viidiyoo deddeemaa ture tokko irraa illee namni dubbachaa jira. Naamusni waraana bilisummaa Oromoodhaa qabeenya namaan tuqu. Qabeenya Oromoo ni kunuunsa waraanni bilisummaa Oromoo. Qabeenya Oromoo ni tiisa. Ha qabsoo godhuufu qabeenya saba kanaa tiisuufi. Mirga ummata Oromoo tiisuufi. Dhugaa Oromoo irra dhaabbatee qabsaa'uudhaafi. Dhugaan jiru kana. Waraanni bilisummaa Oromoo kan nuti beeynu lukkuu Oromootillee ni kunuunsa qabeenya gurguddaa dhiisa. Arra garuu wanni deemaa jiru gaarii miti. Waraana bilisummaa Oromoo zoonii bahaati. Kunoo qabeenya Juuniyaddiin ummataa bite barbadeessine jechuun gootummaa naman godhu. San qabeenya ummataati jechuudha. Qabeenya ummataa diinarraa dhorkita malee ati hin barbadeessitu. As keessa maaltu jiraan arkaa? Bara OPDO'n Tigreen dhufte OPDO'n Tigreen maal rikruut goote hattoota gandaa, shiftoota, warra haatinii fi abbaan abaaran, warra ummanni jibbe, warra gosti lagatte wali qabame OPDO taa ture jechuudha. OPDO ta'uun qaanii ture dur. Waraana bilisummaa Oromoo keessaas warri kasii dhibbarraa dhibbatti akka jiraniin arge jechuudha. Kanaaf ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo warra mataan gatortore odoon taane ajajoonni gadirra jirtan ka dhugatti ummata keessaniif dhimmitan ka dhugatti kaayoo fi akeeka addi bilisummaa Oromoo kalee itti qabsaawaa turerra jirtan haala waraanni keessan godhu jiru jala deemaa laala. Warra farra qabsoo ta'eef keessaa baasa. Qulqulluudhaa miti isinis. Akkuma mootummaa shiftaa kana qubalaannu kanattis qubalaannaa jechuudha. Maaliif waan ifa bee tokko we cannot deny. Viidiyoon kun deemaa jira. Qabeenya Juuniyaddiin ummataa bite gumneettanii himaa jirtan. Kun qabsaawaa naman godhu. Qabsaawaa naman godhu. Qabsoon bilisummaa sirrachuutu irra jira. Qabsoon bilisummaa kallattii gadhiifte. Okay. Qabsoon bilisummaa gaafa faannoo ol neexanii ganda meeqa gadhiiftanii fi deemtan kaayoo adda bilisummaa Oromootu irraa baatan. Gaafa faannoo afeertan akeekaa fi kaayoo qabsichaatu irraa deemtan. Gaafa Oroo faannoo ifiin jettan sagantaa siyaasaa ABO lagattanii keessaa baatan. Gaafa miidiyaalee Oromooti miidiyaa diinaa jettanii miidiyaalota warraarra dheeyxanii bookkisuu eegaltan akka wadala harreetti halaakuu eegaltan kaayoo fi akeeka dhaaba kanarraa deemtanii jechuudha. Kanaaf if keessa deebi'aa. If keessa deebi'aa. If laalaa if dhaggeeffadhaa. Warri galtan taatu mee suutuma ja'a. Suuta ja'a. Suuta ja'a warra guulallee warra maarree jettanii qubalaachuun gatii tokko hin qabu. Dhaqiitii ABO arrabsisiin jechuun gootummaa si fakkaataati. Gootummaadhaa miti.
Yoo dandeessa silaa rakkoo jirtu sanii furmaata ta'uu sirra ture. Mootummaa uummata kumaatamiin dararaa jiru odoo laaltee agartu ABO gullelleette maal gootan jette dubbatte jechuudha. ABO'n uummata Oromootiif Harvard University'dhaa oli. Mi'a ABO nama beekuutu waan ABO'n godhe beeka. Gurbittiin taatu barreessaan namicha soba facaasuu kun arraa wayii jettee turte kursi 40 isinii hirreettanii hijiba keessan kavar godhuudhaaf hin yaalina. Joollee xixiqqoo arra maqaa ABO'tiin dargaggeessa biriiliyanti ta'e gabbahee dubbatu kana attaa godhuudhaaf mooraala tokko hin qabdan. Okay. Waan isaan mul'ata waan isaan karaa nagaatiin qabsooyna ja'anii miidiyaalee biyya sanii irratti waan Oromoon deemuuf waan ABO'n Oromoo qabu godhuu qabu ibsatan mirgasan. Okay. Gubboo fudhatan kursi 45 kanneen isin umrii teessan gubbuma dubbattanii yoom gubboo irraa baatan. Yoom gubboo irraa baatan. Joolleen tun horiin bitamteetii miti. Kaayoo fi akeeka dhaabbataniif qaban. Sagantaa siyaasaa katti masakaman qaban. Yoo isin yoo dubbatan horummaan isin duraa mul'ate. Yoo dubbatan baankummaan isin duraa mul'ate. Miseensi ABO akkasii miti. Kanaaf waan jettan soba waan jettaniif sobaan joollee biyya keessaa ABO'dhaaf qabsooytu tana maqaa balleessuu waan barbaadan soba san deebitanii ragaa itti barbaaduudhaaf hin yaalina. Kursi nama 45 fi opposition group party kanneen jenne yoo xiyyaati hiramee fixee maalleen kan nameef jettanii miti bring us evidence ragaa fida. Sobaan maqaa wal balleessuu yakka. Sobaan maqaa namaa tokko balleessuu yakka. Okay. Sobaan dhiiga namaa dhangalaaftan usame garuu kana booda sobaan maqaa namaa arrabsuu maqaa namaa xiqqeessu kan waliin dhiifnu natti hin fakkaatu. Okay. Xiqqoo qaanii waan jedhaniitu jira. Habashaa jala fiidanii miti Oromoo lagattanii miti. Oromoorra Amaaraa Tigrootaa fi Amaaraa Nubaasaa tanaa fi Ximdoo fi Orofaannoo taanee jettanii miti. Hooggantoota ABO dhiisa. Adda bilisummaa Oromoo dhiisa. Maqa balleessii dhiisa. Okay. ABO'n diina ittiin walgahii isinirra farrajjanii miti. Isiniif diina. Nutiif garuu gootoota dhiisa. That's it. Isinis keessa